sheer godhaadha. Uummanni Oromoo hundinuu akka dhufaniif ijoolleen akka dhuftuuf sheer akka gootan asumaan kabajaan isin gaafadha. Galatoomaa ulfaadha. Warri dhuftan baga nagaan dhuftan isin jira. Jirra kunuutii dhufnee jirra jechuudha. Dubbadhu. Okay, dhufan ijoolleen gaariin dubbadha. Sagalee ni dhaga'amami. Ni dhaga'amu. Kan sobaati. Ni dhaga'ama sagaleen. Okay, osoon haasawwan hin jalqabne namni xiqqoo dhufee jira. Seenaa firooyyee sagaleen dhaga'ame jechuudha. Quxirii takka tuutee jirta. Namoonni tokko osoo dhaga'amu hin dhaga'amu jaanii yaada nama jalaa jijjiiruuf takkiin immoo akka hin haasofne warra barbaadu hedduutu jira. Sanumaaf isin gaafadhee waan biraatiif miti. So yoo kan dhaga'amu ta'e karaa dubbii kiyyaa itti bufa. Sheer godhaa garuu. Sheer godhaa. Anillee isin jaalladha. Okay, waan irraa dubbachuu dhufe waanuma irreecharraan haasa'u dhufe irri hedduun qophii irreechaa godhu jirtanii arguutti hin jira. Facebook kana gubbaratti qophiin irreechaa hedduu oowwitu hedduu bareedudha. Hedduu uffata adda addaatti agarsiisaa jirtanii irreecha kanaaf hedduu qophii godhaa jirtanii qeerroowwan haawwan hundi keessanuu ijoolleen biyya keessa jirtanis ta'e kan biyya alaatis irreecha haala miidhagaa haala bareedaatiin qophaa'aa jirtan keessaafuu qeerroon biyyaa jechuudha. Dhaamsa takkan isinii dhaamuu barbaade qeerroon biyyaa akkuma itti qophaa'uu jirtan irreechaaf qophii akka irreechaaf godhu jirtan waan dhufu hundaafuu of qopheessuu qabdan jechuudha. Maaliif barri kun bara badaadha. Bara ilmi Minilik uummata Oromoo bulchaa jiru jechuudha. Uummanni Oromoo immoo akkuma irreechaaf qophaa'uu jiru kanatti ofis qopheessuu qaba. Waan dhufu hundaafuu waan uumamu hundaafuu of qopheessuu jirtan immoo akkamii waan jaamurraan haasa'uu dhufee jechuudha. Saniifuu karaa haasa'uu kiyyaa giseen dabru karaa hundaanuu bakka jirtan hundaanuu Oromoo tokkoffaa irreecha irratti tokkummaa cimsuu qabdan. Wal dhaga'uu qabdan. Wal jaaruu qabdan. Qeerroo wal jaaruu qabdan. Girri jettanii deemuu qofa osoo hin ta'in wal jaartanii karaa tokko deemuu qabdan jechuudha. Uummanni Oromoo bara dhufaa fi dabra ni du'a. Bara dhufaa fi dabra ni reebama. Bara dhufaa fi dabra ni hidhama jechuudha. Gizee hunda irreecha irratti akkuma hidhamanii, akkuma tumamanitti, akkuma reebamanitti jechuudha. Wanni kun akka hin uumamneef uummanni if dura qophii godhuu qaba. Of qopheessuu qaba jechuudha. Waan dhufu hundaafuu qophii godhuu qabdan, of qopheessuu qabdan. Maaliif himuu qabdaniif waboon akka isin maddii jirtu. Kaabaa fi kibbaan akka waboon isin eegaa jirtu jechuudha. Itti himuu qabdan hin sodaatina. Tokkummaa cimsaa karaa deemtan hundaafuu wal jaaruu jirtanii, wal jaartanii, wal dhaggeeffatu jirtanii immoo akkami waan jaamurraa'e uummanni Oromoo bara dheengaddaa gaafa Haacaaluu Hundeessaa nurraa wareegame san uummanni Oromoodhaa cinaan hidhamee jira. Kan gaafa san hidhame ilaa ammaa kan mana hidhaa keessa jiru meeqamtu jira jechuudha. Meeqamtu jira. Uummanni Oromoo immoos wanni beekuu qabdan namni tokko irreecha haraamii warra jawus ni jira. Sanirraa illee haasa'uu fi ni haasawaa. Wanni tokkoffaan kan gaafsan hidhame ilaa ammaa mana hidhaa keessaa namni hin baane jira. Calleen dheengata callee uffata aadaa uffatanii callee wajji uffatanii gisee dhaqan uffata aadaa uffatanii seenuuf illee hidhaa jiran jechuudha. Mootummaan kun tokkummaa uummata Oromoo hin fedhu. Heddummina uummata Oromoo hin fedhu. Heddummaatanii gisee deeman isa mararaa waan bakka Finfinnee tana fudhachuu deemu bakka maali akka 4 kiiloo seen deemu takkatti itti dhaga'ama qaalichi maraatee jira waan ta'eef. Saniifuu akka ajjechaanis raawwamne akka hidhaanis hin dhufneef uummanni of qopheessuu qaba. Waan hundaafuu waan dhufu hundaafuu qophii taatanii reedii taatanii if wal hundaa'u hidhatanii hidhatus hidhatee waan hundaa'u akkanumatti fifiidanii hin dhamina. Akkuma fifiidanii hin duwina of qopheessaa. Kana maatiin kan isin dhaamtu kana of qopheessuu qabdan waan dhufu hundaafuu of qopheessuu qabdan. Duu hin qabdan, hidhamuu hin qabdan, ajjeefamuu hin qabdan bara dhufuu fi bara dhufaa fi dabrarraa. Eegatti gaafa haaceessan
namoota hedduu reebame namoota hedduutu mana hidhaa keessa hidhame jechuudha. Saniifuu of qopheessaa waliin isinii himu. Lamaffaa warri irreechi haraami jettanis ni jirtanii asirra nagaafataa jirtanii hedduunis irreechi haraami. So irreechi haraami maaliif nuti kan dheenyu namni akkaataa itti niyyateera. Niyyaadha isin galee niyyaadha. Ani kan inni jedhu bishaan irratti irreeffachuuf osoo hin ta'in aadaa kiyya calaqqisuu fi uummata Oromoo tokkummaa achitti walitti qabaman tokkummaa uummata Oromoo cimsuudhaaf kan inni bika sanitti argamu jechuudha. Saniifuu namni hundinuu akkaataa itti niyyateeti malee namni hundinuu irreeffatu fi miti. Tokkoffaan namni uummanni Oromoo bika takkatti walitti qabamee tokkummaa uumuudhaaf wal jajjabeessuuf wal maddii dhaabbachuuf diina rifachiisuuf diina rifachiisuudhaaf diina teeshina uumuudhaaf kan bika san dheeynu malee irreeffachuudhaaf miti. Saniifuu isin gabbaatanii akkana irreen haraamii maarree kan osoo hin ta'in namni tokko hubatuu qaba waan bika san dhaquuf. Namni tokko tokkummaadhaaf lammaffaa aadaa qabna. Aadaa keenya addunyaa irratti garsiisuudhaaf hunda gammachuu achirratti uummanni Oromoo gaggeessu kana malee wanni biraa takka hin jiru. Kana beekuu qabdan. Wanni guddaan of qopheessuudha. Siigalee of qopheessuudha. Kan ammas irra deddeebi'ee isin himu of qopheessuu qabdan. Qeerroon biyyaa of qopheessuu qabdan. Irra deddeebiseetiin isinii of qopheessaa. Waan dhufu hundaafuu of qopheessuu qabdan. Karaa hundaan tokkummaa cimsuu qabdan. Karaa hundaan wal dhaga'uu qabdan. Wal jaaruus qabdan jechuudha. Wal jaaruu qabdan. Adda faffaca'uu qabdan. Wanna dhufu hundaafuu qophii taatanii waan dhufu hundaafuu barana du'uu qabdan. Reebamuu qabdan. Hidhamuu hin qabdan. Ajjeefamuu hin qabdan. Sinigaleen yoo kan of qopheessitanii deemtan taate namni isin ajjeesus ta'e isin hidhuus hin jiru. Of qopheessuu dhabuurraa kan gizee hundaa bika jimlatti ajjeefamu kan gizee hundaa wal dhaga'uu dhabuurraa kan bika takkatti reebamu jechuudha. Of qopheessitanii waboo isin maddii jira. Kaabaaf kibbaan waboo isin marsee jira. Saniifuu bika hundattuu tokkummaa cimsaa wal dhagaa wal jala deema wanni taatan hin jiru. Wanna hundaafuu bilisiginnaan maraataa jirti. Kaabineen maraataa jirti jechuudha. Tokkummaa Oromoo hin fedhan. Heddumina Oromoo hin fedhan. Bikka takkatti Oromoon hedduu dhaabu yoo walitti qabamee dhaabbate isaan dhukkubsa. Isaan maraachisa. Ni maraatan. Hin fedhan Oromoo heddummaatee dhaabbattu namsha yoo taate ni gubda garaa. Kudhan yoo taate garaa gubuu miti akka isaan lafatti kufan isaan godhuu dandeessan. Saniifuu garuu wanni isin barbaachisu tokkummaadha. Gizee hundaa waan isinitti himu tokkummaadha. Wal dhaga'uudha. Wal cinaa deemuudha. Walirraa faffaca'uus osoo kan fiiguu kan deemu miti. Tokko yoo qabame tokkorra du'u. Tokko yoo tumame tokkorratti du'u. Kana kan isin himu. Tokko yoo du'e tokkorratti du'u qabdan Oromoon. Oromoon osoo obboleessi kee reebamu ati dheessuu hin qabdu. Irratti du'uu qabda. Irratti waliin reebamuu qabda malee kaan fiigee kaanii miti. Saniifuu wanni isin dhaanu gizee hundaa'u tokkummaa cimsaadha. Akka bara dhufaa fi dabra uummanni Oromoo du'uu hin qabu. Bara dhufaa fi dabra lafa isarratti reebamuu hin qabu. Hidhamuu hin qabu. Mee baranallee wal dhagaa. Baranallee tokkummaadhaan deema. Waan shira bilisiginnaan isinirratti yaadu jirtu kana if dura seentimeetira meeqa isaan dura deemuu qabdan. Meetira meeqa isaan dura yaaduu qabdan. Waan isaan godhuu deeman. Waan isaan itti hojjetu jiran nuti nu gahee jira. Waan bilisiginnaan usteef qabdi. Iyyas jirti. Maaliif irreecha irratti waan godhuu deemantu jiru. Uummanni Oromoo immoo kana miidiyaa irrattis ta'e karaa hundaanuu isaan irratti duula godhuu qabdan. Waan hundaa of qopheessuu qabdan. Waboon isin maddi jirti. Kaabaaf kibbaan gubbarraa gadi isin eegii jechuun waboon kana hin irraanfatina. Waboo foors gubbarraanis oliinis gadiinis isin marsite jechuudha. Akka duraanitti miti uummanni Oromoo amma bayyanatee jira. Qeerroowwan keenyas karaa waboo seenanii jiran. Waboo keenyas gartee jirti. Jajjabaatanii jiran. Akka duraanitti uummata Oromoo jimlaan ajjeestanii, jimlaan hiitanii, jimlaan qaltanii, jimlaan waraabessaaf kennuun hin jirtu. Uummanni Oromoo bayyanatee jira. Waboon qeerroowwan harka qullaa deemanii duunis hafee jira. Waboon seentee jirti. Hidhatanii jira. Ijoolleen waboo taatee jirti. Ijoolleen ibidda nyaatte. Qeerroon amma qeerroo tokko yoo gabbaatee dubbisti qeerroon akka duraanitti isin sodaatu isinii boo qeerroon isinii boocheetis isiniif sodaatetis hin beektu. Arras borus namni isiniif harka isiniif kanneen isin sodaa namni hundi ni gabbaa akka duraanitti irreecha bana kanarratti ni reebamna ni tumamna jaanii kan mana taa'anii jiran. Tokkichi immoo manatti hin hafina. Oromoo namni ta'e Finfinnee guututti
طلوع قولوا كبدن جاتو سينتني تيب قولوا كبدن وابوني سمدي جرتي هيدان نجرة هيدان نو كمنا أمتا كمنا سبا كمنا جاتو تكا صداين كمنا هندي كيسان عبرتني جمدني عادا كيسانين فايمتني بريدني أتتار كم كبدن أوف كوبيستني جاتو أوف كوبيستا كذين جو نبيتان قادر كما عسرات هيمون كبا كنتا أوف كوبيستان وامي كيسا كبدي جاتو أوف كوبيستا جاتو كفتينو نيجا of kopesa shamaraste iraste hawot undi kesan of kopesa ቆጴ ጭማ ጎዳ በረና ልክ ይሳን ገልጭና ልክ ነው የምናስገባቸው ይደገሰኒሚ ልክ ይሳን ገልጭና ኦፍ ቆጴሳ ወኒ ሞቱማ ሱዳቱ ሚዲያ ራት ገርሲሳኒ ሪፋቺሳ ሪፋታኒ ጅረኒ ሞቱማን ወቦን አራ ከሌንጅ ስቴፕ ካሌስ ለንገትስ ከሌንጅ ያጅራን ሪፋቱ ጅራን ወቦን አከነ ገረገላ ጅርቲ ወቦን አከነ ገረገላ ጅርቲ ሆነሞ ኢሳን ሪፋቺሱ ጅራ ኢሳን ስፖርቲ አከና ሰመሪ ታከነ ገረገላ ሰኒን ቤቱ ወቦ ዋሜ ገርሲሳ ጅርቲ ወቦ ፍጫን ሳ ጅርቲ ጀራካን አከደለቲ ፍጫና ጅራ ብልጽግና ተከተከቲ ሰልፊ ገለኒቲ ፍጫና ጅራን አከደለቲ ወልጀላ ቀባያቹ ፍጫን ሰኒፉ ኡመኒ ኦሮሞ ገሩ በረና كمبرة دبريرا برنا چمو قبا كمبرة دنگدارا كمبرنا چماني مولاتو قبان اوف قبئسو قبدن وان نسنيتي مغزيدي بدك اوف قبئسا انجفانو نيگر انجفانو دفاجرتي فاقومي تجاجو انجفانو القداف بلسوما القداف واني برباچسو توقما في والدقو في والجلاد بيفقتو تكان ጉዳን ጥቃቱ ፈቱን ከቡ ጥቃን ጉዳው ተፈቱን ከቡ ኻና በርባልሰ ቀብሶ ከሰቲ ወልከበጁ ወልደገው ተቁም ማዳንዲሙ ገንዱማ ይፍራዲሱ ገንዱማ ከረና መገይሱ ይንቀቡጆቹ ኢሲኒ ገሬሚ ገንዱማ አንዲሙ ቢሊሱማ ይንቱ ሰኒፉ ተቁም ማዳንዲሙቱ ቢሊሱማ ፊዳዮቹ ከነን ሲኒማ ወኒ ጊዜ በተከሲኒሙቲሙ ተቁም ማዳ ተቁም ማጭምሳ ኒገርሲስና በረና እራአኔቲ ገርሲስና አንጀቹ ፈጎቲ ሚቲ ዲዮቲ አከ ዱራኒት አመተ ሊበላ ኔጊና ፈጎሚት አመተ ጉዱ አኔጊና ወይ ኦሮሞን አከሚ ኦሮሞን ቢልሱሙ ፍቴቲ ኦሮሞን ቢልሱማ ፎሌ ቢልሱማ አገረጨ ዋሜቃ ወጀተማ ጅሬቹ ኢሲን ነገር ተመሌ ነምኒ ቢሊስኒ አርከ ገብራቱ ዋነ ገረጃማ ቢሊስኒ ዋን ፉጅሩንዳ ኒ አርከ ቢሊሳ ዋን ቴጀቹ ቢሊሱማ ዋን በርባዱ ቢሊስኒ ደፌ ዋርከ ገብሪሞ ደፌ ዋን አርኩ መታ ከሰሉቱስ ጨጨፍሲቱስ እንደገ ዋን ቴ ሰኒፉ ወረ ቢሊሳ ታታን ወረ ቢሊሱማ በርባደን ወረ ቢሊሳ ታታን አረስ ቦሩስ ከራን ስኒ በና ከራ ወሩ ወቦሴና አርመስ ስኒትኒማ ወረ ቢሊሱማ በርባደን ቢከጀተን ራቡቃዲ ወቦ ብረሴና ወረ ገብሮን በርባደን ማቹማታ ስኒ በርባኑ ዱራኑ ገብራን በርባን ገብራ ይንበርባን አሬና ሮማ መጃሰን ሰኒሙ ገለቶማ ኡልፋዳ ጅራዳዋን ደገፈተን